Ashama harka fuunee daawwattotaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Nagaa keessanii? Nagaa, galata Rabbii, an nagaa koodha. Isinillee bakka jirtanitti nagaa naaf ta'aadha affeerraa kooti. Egaa maatii kooyi, har'a immoo waa isinitti himuun dhufe. Dhugaa dubbachuuf Waaqayyo dhifama naaf haa godhu. Gizee tokko tokko seexanni nama lakkafa, dhugaa Rabbii. Gizee tokko tokko nama tokko tokkotti tokko numatu seexanaaf balbala banaa jira. Amma gara kootiin gizee tokko tokko anumatu balbala banaafii jira moo maali jechaan jira seexanaaf jechuudha. Dhugaa dubbachuuf, daawwattotaa fi hordoftoota keenya, bakka gizee nu waan akkanaa kana bakka wal loluu, nama arrabsuu, afaan afaan irratti namaaf deebisuu, waan bakka jiraate waan tokko tokko gizee tokko tokko nu balbala bannee fi seexanni yeroo sana immoo hin gammada. Bakka ana wajjin, na wajjin makamtee jirti, waan kootu hordofaa jirti, akka ani fedhu gochaa jirti maal jedhee seexanni baay'ee gammada, dhugaa Rabbii. Maaliif hojjettan, maaliif akkana jettee illee naan jechuu dandeessu. Gizee tokko tokko ani namni yoo natti illee dubbate obsa godhadhee waan dabarsee maali? Maal rakkoo qaba? Kan jedhu sana sammuu kiyyatti kan dhufaa jiru, dhugaa Rabbii, rafee galgala jechuudha. Dhugaa isiniin jedha, daawwattotaa fi hordoftoota keenya, rafee bakka waan yaadu, maaliif Gaaddiseen, maaliif nama akkanaa taate? Gaaddiseen maaliif akkana gootti? Maaliif akkana taate? Namni bakka jechuun namni hanga barbaade yoo na hube, namni sun na hube, namni kun na arrabse, namni kun akkana na godhe jedhee qimii namarratti qabachuu osoo hin taane, yookiin immoo nama sana arrabsuu osoo hin taane, bakka maaliif obsa hin qabaanne? Obsaan maaliif waan tokko tokko hin dabarsine? Bakka maaliif an haaraa, maaliif immoo waan hin taane godhaa? Bakka jechuun amma dhugaa dubbachuuf uffanni asirra jiru kun hin gad abdiin bakka haalli isaa na gizee na aarsu, bakka uffata isaa rgif godhee bibittinneessee, namni silaa caccabsee seeraan dadachaasee qumsaaxinii keessa taa'uu qaba dirqama jechuudha. Uffanni dhiqamee, uffanni sun maaliif harca'ama? Maaliif bakka akka gizee tokko tokko shuu nama godha? Gizee tokko tokko bakka jechi namni namaan jedhu tokkollee bakka gizee sana nama aarsa. Haarii sana keessatti garuu waan an godhuu fi waan an dhiisuu fi waan an dubbadhullee hin beeku, dhugaa dubbachuuf jechuudha. Waaqayyo bakka wayifuu nama akkanaa godhee na uume. Garuu immoo nama akkasii Waaqni nama akkanaa hin uumu. Baay'isawween Waaqayyo haala qabeessaan, haala gaariitiin nu uume. Bakka nama gaarii taa'ee nu uume, nutu garuu balleessaa jira. Ani gara kiyyaa anatu balleessaa jira jechaa kan jira. Amma tokko tokko nu yaadaa jiru, maaliif? Ani eenyuun, ani maaliif bakka jechuun nama nu ta'a, nama akkasa maaliif kan ta'a jedhee tokko tokko gaafii of gaafadha. Sammuu kiyya deebisee bakka gaafii of gaafadhe, ofumaaf immoo deebii kennuuf fedha. Nama akkasitti waan akkasii kanan baay'isaan yeroo hunda jechuudha, dhugaa dubbachuuf. Namni nama ta'ee hin balleessine hin jiru. Baay'isawwee jechuudha. Namni kamiyyuu nama ta'ee hin balleessine hin jiru. In dogongora namni. Uffata kana miiccamee, dhugaa Rabbii, miiccamee jechuudha. Dadachaa'ee kan taa'u ture jechuudha. Garuu bakka hin dadacheessuu nan ta'a. Zim jedheetuma taa'ee dhiisee, hundumaayyuu harcaasee, aariidhuma minyootii fi abdii kanarratti kan ka'e jechuudha. Innaa dhugaa dubbachuuf, daawwattoota fi hordoftoota keenya, wanta akkanaa kun narraa hin eeggamu. Ani nama ofirraa fi nama akkas ta'aa jiru sanallee gorsee nama deebisuu qabudha malee, nama akkasii ta'uu qaba malee, waan hin taane gochuu hin qabu. Dhugaan dubbachuudhaaf jechuudha. Garuu yeroo tokko tokko bakka jira miti, seexanaa ta'uu, numatu seexanaaf karaa banaa jirraa ta'uu waan nuti haa beeku. Baay'izawwee akkas gochuu hin qabu. Isinin jedha, daawwattootaa fi hordoftoota keenya, nan balleessee, balleessaan jira jedhee tan of annochaa jiraani. Ofuman deebisee ofuma kiyyaa, matuma kiyyaa, sammuma koo dhifama gaafachaa jira jechuudha, dhugaa dubbachuuf. Taa'ee taa'een halkan maaliif nama akkanaa ta'ee jechaan jira. Innaa akka anaaf abdiin wal lollee hin beektu sababii minyootiitiin kana irra deebi'ee isinitti hin himu. Dhugaa dubbachuuf, daawwattootaa fi hordoftoota keenya, hammeenya minyootti dubbachuu hin fedhu ammas biratti jechuudha. Ani hammeenya ishii hin fedhu, garuu anaaf abdiin wal loluun keenya kun akkamittiin ishii akka gammachisee anaa fi Rabbi qofatu beeka. Maal bakka ta'e garuu hin beeku. Bakka dursumsaatu ishiin lakkaas bakka kanuma feetii tureyyuu, ani garuu na ajaa'ibee, garuu kanuma dhugati. innoodhaan gannoodhaan riikardii naa godhanii naaf erganii tureyyuu. Kaza amanuun dadhabee ammallee eenyummaa sana nama sana jechuun namni bakka jechuun mistidhaan natti hime namni suni maqaa koo baastee ekelee takka naan jedhee jettee itti himin nama takkatti naan jedhee namni sun naas tanaqaqe ekeleedhee nama sana adaraadhaan natti hime waan ta'eef waaqaan na qabee natti hime waan ta'eef namni sun akkana illee illee dubbachuu hin fedhu nama sana maqaa dha'uu hin fedhu. Itollee namni sun akkas naan jechuu baate namni sun akkana illee jechuu hin fedhu. Nama sana maafan saaxila baasa, maafan qaaneessa, nama sana immoo nama dubbataa jechuun nama tokkorraa fuudhee nama tokkotti himuu waa sana anillee nan jibba. Waan akkasii sunis gaarii miti. Nama akkasii maaf godha nama sanii kan jedhu sana garuu daawwattotaa fi hordoftoota keenya maaliif kan jedhu sana gaafii natti ta'e. Anaaf abdiin wal loluu keenyatti maaltu ishii gammachiisa kan jedhu sana baay'ee gaafii natti ta'e. By the way beeku maal fakkatee beeku akkas ta'u gochuu jechuu ishii sun ani na dinqe dhugaa rabbii. Akkana jettee minyooti gizee naan jedhanii bakka anaaf minyooti lola waan qabnuuf kanumaaf gaaddiseen haartu jedhaniitu manatti himuu jedhetan tuffadheetuma dhiisee ture yoo dursa isaa gizee akkas naan jedhanii jechuudha dhugaa dubbachuuf. Maaliif namni keenya waan hin goone hin jiru. Nama gizee jedhamnu nuyi waan hin goone waan hin dubbanne waan walitti hin niine hin qabnuti. Kanumaaf akkana naan jedhu jedhetan dhiisee ture yoo garri shardii naa godhaniin amanee. Garuu maaliif lam bakka maaliif waan akkanaa kana hawwitii namni akka wal lolu maafiti jechuun ani amma dhugaa dubbachuuf amma ani itti yaadee yaadee jechuudha dhiifama gaafachuuf fedhe ani gaafachuu barbaada abdiillee ta'ee nama kamiyyuu nama balleessi nama na arrabsellee hundumaayyuu dhiifama dhugaa dubbachuu cooma. Akka amantaa musliimaatillee akka amantaa ortodoks tawaahidollee tsoomiidha. Tsoomii kana keessatti tsoomiin bara kana kan amantaa ortodoksiillee kan musliimaallee erguma tokko seenee kan musliimaallee amma hiikkachuudhaaf jechuun hiikkachuudha kan jedhu xumuruudhaaf xumurarra gahee jira ayyaanni. እና kan ortodoksiillee ganaadha. Ganaa ji'a tokkotu hafa. Garuu tsoomii kana keessatti nama wajjin wal loluu, nama wal arrabsuu, hammeenya namaa nama hamachuun hin barbaachisu dursumsaatu jechuudha. Garuu immoo numti numti namni kun waan hin goone hin qabnu balleessaa baay'ee qabna nu namni gizee jedhamnu jechuudha. Waaqayyo wal jaaladhaa, wal kabajaa, jiraadhaa, hojjetadhaa jedha malee wal nyaadhaa hin jedhu Waaqayyo jechuudha. Garuu nuyi waan hin goone hin qabnu, waan hin jenne hin qabnu. Tsooma gaafa tsoomni jiru qofa osoo hin taane yeruma hundaayyuu osoo wal loluu baannee osoo walii gallee namni kamiinuu jechuudha. Anaa fi minyootii fi abdii osoo qofa isaan taane namni kamiyyuu akkasittiin osoo jiraate baay'ee nama gammachiisa dhugaa rabbii. Ani yeroo tokko yemir ani halkan qixxee suruma ribaa kaayetan taa'ee yaadaa jira ture bakka maaliif maal maal ta'aa jirra nuyi arra bakka kanarraa kiyya kanan argee malee kanarraa kiyya kanan akka kanarra akkanumatti akka barbaadetti burraaqee akka barbaadetti haasa'uun argee malee kan boruu kiyya maalifan hin yaadne jedhetan dhugaa rabbii waa baay'ee keessan seenee jechuudha. Bakka akkana gochuu kootiif ofitti gadduu kiyya balleessaa kiyyallee ta'uu baatu balleessaa kiyyallee ta'u maaliif bakka nama akkasii ta'uuf maafan barbaade yaani kan jedhu sana gaafii natti ta'e sammuu kiyyatti jechuudha. Maaliif tsoomii ta'ellee tsoomii ta'uu baatellee namni kamiyyuu akkas gochuu hin qabu garuu tsoomii keessa fa'aa immoo garuu nama bakka amma dandeenye hanga tsoomiin sun dhumutti sabiirii yookiin immoo obsa osoo qabaanne gaariidha kan jedhu sana daawwattotaa fi hordoftoota keenya maatii kootii jechuudha sun hundumtuu garuu bakka maaliif akkas taana maafin akkas godha jedhee ani waa baay'ee gaafii kan natti ta'e onnolchee of gaafadhee ofumaaf of deebisaa jira tureyyuu. Ani waan akkasii bakka isinumallee taanaan as biratti dhiifama isin gaafachuun fedha. Wal loluun keenya, wal nyaachuun keenya, walii galtee uumuu dhiisuu keenya kana baay'ee na aarsaa jiran gizee tokko tokko ni yaadu jechuudha. Bakka waan nurraa hin baranne tokko waan nurraa hin deemne tokko gochuu hin qabnu namni kamiyyuu taanaan jechuudha. Namni kam keenyaayyuu waan nurraa bareedu hoo goone shaggaadha jedheen abdii qaba. Garuu bakka saatitti saatii harree Yeroo harree waan waan goonuuf waan hin goone hin beeknu saniifi malee abadan waan akkanaa kana nurraa hin eeggamu kan jedhu sana. Garuu ani amma dhifama nan gaafadha jechaan jiraan amma waan yaadaa jiru. Garuu immoo dhifama nan gaafadha osoo nan jedhe bakka osoo ani hin barbaanne ani maal akka ta'e jedhu Waaqayyo bichaa beeku dhugaa Rabbii. Osoo ani hin barbaanne waanuma jecha hin taane na tuqu nan naara wal lolu kiyya hin naafu ganaa immoo ammas immoo wal arrabsu ganaa wal tacaqaacaqu waan hin taane keessa seenu isa isa na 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 jibbisiisa kanaafan barri cufadhee taa'aa jira jechuudha. Dhugaa kunoo mana taa'ee tanaan bakka koo kaan gara sanii hojjetadhee fixeen taa'ee maaliif mana kana keessa waan tokko tokko hin sirreessine jedhee kana walitti bibbittinneessee achi daddarbadhe haarii keessa waan daddarbadhe tokko sirreessee bakka tokko gochuuf yaalaa jira. Egaa garuu ani as biratti bakka waanan godhe godhe hundaa waan yaadu na aarsaa jira sin jechuu barbaadetanii daawwattotaa fi hordoftoota keenya. Egaa nu hundumtuu obsa qabaachuu qabna sin jechuun barbaada. Obsi dirqama. Dirqama keenya obsi. Bakka onan balleessee isaanii isinillee dhifama. Onan balleessee osoo hin taane balleessee hin jira dhifama bakka daawwattotaaf hordoftoota keenya dhifama sin gaafadhaani akka dhifama naaf gootanan barbaada. Garuutiin ani gita tokko tokko minyooti na aarsiti garuu anas biratti shillee amachuu hin fedhu waammeenya shillee haasa'uu hin fedhu garuu bakka beekuan minyoota afaan ishiitiin hin kofaltii hin taphattii akka barbaadde hin taatee gaafa jettee minyootuma dhugaa sana natti taati gaafa jettee immoo bakka nama biraan natti taati gizuuma mana kana keessa jirtu sanaayyuu Inni haa dhageessu akkuma dhageessu fanaan akka beektu jechuun amala ishee akka beektuuf fedha. Ishiin illee yoo barbaadde amala kiyyaa himattu rakkoo hin qabu. Amala ishii bakka wanta jiru dhugaa jirtu dubbachuuf fedha as biratti. Maaliif jijjiiramti maaliif fakkeessiti jechuun waan jiru sana ifa. Ani dhugaa dubbachuuf daawwattotaa fi hordoftoota keenya amminya nan qabas hin qabus hin jedhu ani. Sanatti kanan himu kanuma. Garuu afaan kiyyaan bakka wanta uumame waan ta'u tokko waanan godhe tokko hunda bakka nan jedha nan dubbadha garuu bakka irra qaqqabaa kana akkana ta'ee gaaddiseen akkana ta'ee bakka asiin bahee achiin bahee jedhanii babbareechanii waan ofii sana himadhee nama sana immoo of balleessuu hin fedhu. Ani nama gaarii illee naan jechuu dandeessu nama baddu illee naan jechuu dandeessu. Baay'ee ani nan galchu. Inni laalcha isa keessaniiti. Anis as keessa hin seenu. Garuu ani jaalattanillee jibbitanii dhugaa dubbachuuf nama na tuqu hin jaaladhu ani bakka. Babaaleen babooleen bakka nama na tuqu tokko hin jaaladhu jecha hin taane nama natti dubbatu hobsa hin qabu nama akkasitti jechuudha. Amma danda'ee xiqqashuu ishii nan obsa kan kanaa gadi bakka ani eenyu kan jedhu sana bakka amala akkasii sanan qaba. Bakka amalli sun gaarii yoo ta'ullee baate akkuma ta'e ta'ee balleessuu ofirraa dhiisuun fedha. Immoo ani sodaa jedhamu tokko qabaachuu hin fedhu ani. Bakka nan qalladaa nan taphadha akkam barbaadetti kolfee nyaadhee nan dhugaa akkam barbaade nan ta'a garuu sodaa jedhamte sun akka na bira dhuftu hin fedhu ani. Sodaachuudhuma hin feene dursumsaatu jechuudha daawwattotaa fi hordoftoota keenya. Garuu gizee tokko tokko bakka ani maal akka maal jechuun bakka oona balleessaa qabadhee hundumti keessanuu ifa manaaf godhaadha. Minyootumti illee kinoo dhageessi agartee jirti isheen amma ani dawwaleellee taa'imuu hin beeku ani abdiin anaa fi gaaddisee wal lolaachisaa jedhuun illee hin beeku. Akkamitti akka dhageesse illee hin beeku akkamitti akka wal lolaa akka jirru illee akka beektee naaf galaa hin jiru garuu kanuma viidiyoonuma irratti argitu kanaaf nan beeka ani viidiyoonuma kana irratti argiti kanumaaf sababbiidhuma akkana dhuguma jettee fudhatteeti dhuguma wal lolli jira wal loluun waanuma jiru namni walitti buufachuunis waanuma jiru garuu osoo beektee nu nu haraarsu wayne wal lolanii maaliif sababbii kiyyaan immoo maal ta'an jettee illee yookiin tokkumallee namni gaddaa ishee hin gammaddeen hin galatsu hin gammadde akka hin taanetti gammaddee maaliif kun hundi maaltu nama gammachisa amma kana bakka ani ani fi abdiin wal loluun keenya kun maaliif ishii gammachiisaa dha ani gaafin dursumsaatu iyyuu anuma abdiin akka wal lolu feetee miti ishiin dursumsaatu iyyuu kana hunda kan gochaa jirtu akkuma hin anaa fi inni wal lolu feeteeti. Kun beekamaadha iyyuu dursumsaatu jechuudha. Garuu maalarraa argattiidhaan gaafin kiyya maalumarraa argatti yoo wal lolle maalirraa argatti kan jedhu sanii. Egaa hundaafuu rabbiitu beekaa homaa miti kinooni uffata dadachaasaan isin wajjin taphadhee kolfaa haasa'aataan jira daawwattotaa fi hordoftoota keenya. Hundaafuu ani amala koo amala kiyya oonan danda'e namni gizuma tokko ofii inni jedhu dhugaa dubbachuuf waanuma jiru dubbachuu wayya. Gizuma takkaan arruman jijjiirama jedhee namni hin jijjiiramu gati ta'eefu oonan danda'e amala koo kana nan dhiisa. Bakka hangan danda'ettiin dhiisuu nan yaala. Garuu bakka gizee tokko tokko wanti hundumtiyyuu namatti ulfaatti jechoonni hin taane hin taane sammuu nama tuqxu tuqxu immoo bakka hin danda'ani. Isuman dadhabee minyoota irraa malee anaaf minyooti maal irratti wal geenya? Maaltu anaaf ishee amma kana wal nu jechisuuntu hin jiru. Anillee taanaan manuma obboleessa kiyyaati. Ishiin illee taanaan manuma obboleessa ishii jirti. Anaaf ishii amma kana waan wal nu jibbisiisee akkanatti wal bakka ammeenya keenya wal nu jalachiisu ani ammeenyi ishii ishiin ammeenya koo waan akkasii keessa waan nu seensisu tokkollee hin jiru. Wal kabajnee wal jaalannee bakka jirrutti ol danda'udha biyya ormaa keessatti malee amma kana anaaf ishee onnoo waan jedhu tokkollee hin jiru siniin jedha daawwattotaa fi hordoftoota keenya. Hundaafuu rabbitu beekaa homaa miti. Ishinis akkuma laphee ishiitti akkuma sammuu ishiitti akkuma qalbii ishiitti taateessu anillee akkasuma hundumtu keenya akkasuma ta'uudha. Homaa miti gaafa Waaqayyo jedhe hundumtuu hin sirrata bakka bakka qabata. Anis illee Waaqni yoo jedhe harmeen koo fi abbaan koo illee gaafa dhufanii anillee mana kootti mana warra kiyyatti galee abdiillee galateeffadhee warri kiyyallee abdii isa galateeffatanii Waaqayyo Waaqayyo immoo abdiidhaaf waan godhu hin beeka. Rabbiin keenya guddaadha, waan nuuf godhu gammachuudhaan nuuf godha, kun beekamaadha, hin beektu isinilleen. Hundaafuu anillee taanaan mana kooti miti, garuu mana tokko keessatti jiraachuu hin dandeenyu kan jedhu sana xiqqoommoo ani asitti abdiin waan tokko tokko kanaaf abdiin waa baay'ee walitti dubbannee turre, walii gallee turre, sababbiidhuma minyoota saniin walitti buune, walii galuu dadhabne, dhiisnee jirra. Wanta akkasii keessa dubbachuu miti, yaadummaa akkasiitu iyyuu dhaabnee jirra. Hundaafuu rabbitu gaafa Waaqni jedhe gaafa guyyaatti hundumtuun sirraata, rakkoon qabu. Kan waan naa fayyaa keenya ishiin illee taanaan anillee taanaan abdiin illee taanaan fayyaa keenya malee rakkoon qabu. Wanta akkasii oo rabbi jedhe malee guddaa takka wanti takka wanti ta'ullee hin jiru, kun beekamaadha. Hundaafuu daawwattoota keenyaa fi hordoftoota keenya akkana isiniin jedha, wanti jiru kuni akkana kana fakkaata. Hundumaayyuu sirreessina, haaluma adeemsaatiin sirreessina rakkoo jiru jedheen abdii qaba. Gaammaanii waan kan uffata kana sisirreessee caccabsee tan bakka bakka isaa qabsiisa. Isinitti illee haasaa hin baay'isu, baay'een taphadhee baay'ee waan natti dhaga'ame illee dubbatadhe. Hundaafuu daawwattootaa fi hordoftoota keenya uffata kana dadichaasee bootaa qabsiisa. Nagaan naa tura, baay'ee sin jaaladha, baay'ee sin kabajaa. Balleessaa koollee akka dhiifama naaf gootanii sinan kadhadhaa, waan balleessees daawwattootaa fi hordoftoota keenya hundaafuu rabbitu beeka. Wanta jiru sirreessina jedheen abdii qaba. Nagaan naaf tura.